Ashama akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota kiyya ani galata rabbii isinillee baga jiraattanii gaaffii kaleessa isin gaaffee dhugaa rabbii hedduu galatooma ani garuu waggaa 2-3 boodayyuu yoo ta'e naa deebisa isiniin jedhe isin garuu waggaa 2-3 osoo hin gahiin kaleessuma naa deebistanii maal isin gaaffee waa'ee baqaqaa fi takka maali gaaffii maal isin gaaffii lama na fakkaate gaaffii waan roozaa fi eenyumaa afaan keessa idoo nafi gattish Saidoo maali saada ani maa shamarri kun afaan garuma Saidoo sin fiiga yaa inna saadaa fi roozaan waa isaan baqaqaa maaloo jedhan takka maran isaanii takka yaa rabbi araba baay'ee dhugaa rabbi dagadheeyyuu inna gaaffii isaanii deebistaniittu isaaniif haasuudha akka naannoo keenyaatti arraba kayyattanis ni jirtanii okay hundi keessa irra caalaa arraba jettanii okay rakkoon qabu isaan jechuun afaan tokko nama tokko yeroo baru waanuma sana jechuudha isaanillee hara dubbatanii jiranii afaan keenyatti nu baree jedhanii jedhu okay hadhallee gaaffii isin gaafachuu dhugaa rabbi maal seetanii gaaffii lama isin gaafachuuf gaaffii lamaan kana jechuun isin nagaafachuu dandeessan koomentii jalatti waan barbaadan nagaafadha waan feetan haana waan kanatti agarsiisi watan ninsi agarsiisa waan barbaadan nagaafa oduu kana odeessi yoo jettan waan nutti agarsiisi watan waa ilaaluu barbaadan natti himadha isin agarsiisa waan isin jettan garuu YouTube nama adaba isa kan nan gaafatina beettuudha wanti nan YouTube nama adaba Facebook yoo ta'e malee inta hundi isa kan nan gaafatina inna maal isin gaafachuu barbaade yeroo hundaa pranki wal go'anii gaaffii kiyyaa kuni beeki yeroo lama isaan qabadhe kaleessa sa'aadaanillee pranki wayii tokko roozaa goote roozaanillee gaafa waan nattu fayyattu suni wayyaa wayii marxifattee garaan na fayyattu sana waa dubbatte sa'aadaan ulfatu sirraa akkas ta'aa jiraannaan kasa idoo jechuu keetii jette tokko jedhanaa qabadha gaaffii lama isin gaafachuudha har'amoo kaleessa na fakkaate sa'aadaan har'aame kaleessa bangadda rabbi pranki goote ulla idoo garaa qabaa jette waa kuni akkuma naan dhibe isin dhibe moo akkamii jarri pranki go'an yeshi jarri pranki yeroo go'anii akkamitti lamaan isaanii ali ulfasa idoo of keessaa qabaa maal waan kun garamitti deemaa jira moo rakkoon qabu immoo akkamidha qoy dubbiin prankiidha akka prankii ta'e beekna okay akka prankii irratti hojjetan beekna garuu roozaa fi sa'aadaan yeroo isaan akka prankii ta'e beeknullee maaliif isheen kun maaliif ulfasa idoo of keessaa qabatte isheen sun immoo hin gadda maa ulfasa idoo keessaa baay'ira maaf jette maal jechuudha okay gaaffii sadii ayuu dagadhe hordoftoonni koomentii jalatti Saidoon sa'aadaa fu'uu qaba warri sa'aadaa fu'uu qaba jettan laayikii godhanan nama 400 laayikii godhe barreeffama mucayyoo tokko irratti maal isin akkamittiin Saidoon otoo isheen roozaa waliin nyaattee ugduu akkamittiin sa'aadaa haa fuudhuu jireenyi Saidoo yoo sa'aadaa fu'e milkaa warri jettanii maaliif qoy dhugaa rabbiin ajaa'ibdanii gaaffii kana deebisuu qabdan hundi keessan yoo dhugumatti iyyuu nuti itti yaanne dubbanne haanna ati hankeeyyuun beektu hankeeyyuu wallaalte asirraa iyyaa ooltaa jireenya keeyyuun beektu jettani okay natti hima jireenya keessan keessaa na baasa dhugaa rabbi jireenya keessan keessaa na baasa yoo mul'aki walumatti jiraanna jireenya keeti haanna keelle keeti haanna yoo jettan natti hima dhugaa rabbi ani prankiin isaanii uummata ragalabbate beekte akkamitti roozaan isheen sun roozaatiin prankiin godhatte ani ulfasa idoo of keessaa qaba itti bareen gadda bar een gaddallee gaafasuma sana bulee akkam garaan na dhufe isheen sun jennaan kun immoo ulfasa idoo akkas ta'aa jira maal isinitti gaaffii ta'e moo anumatti gaaffii ta'e moo sa'aadaan kunillee otoo roozaan hiriyyaa ishee taa'aa jirtu Saidoo kana jaalatti moo rakkoo maali ani ko dhugaa rabbi mataan kiyana dhukkubee har'a guyyaa isin gaafadha jedheeyyuu in dhiise maaliif koomentii jala dubbiseen dhabe yoo namoonni tarii qeequmsi yoo jiraate jedhe dhugaa dubbachuuf qeequmsi hin jiru irra caalaan Saidoon sa'aadaa fu'uu qaba jettan akkamitti yoo
inta'u dhugaa rabbiin ta'u amma ta'u Saidoon hin fu'a Saidoon hin fuudha garuu inni rakkoon qabu inni maal Roozaan nuti himteetti ciitii Saidoo dubartii mataatee hiikattee adeemtu malee hin fuudha jette Roozaan himtee jirti ciitiidha. Sa'aadaani Saidootti baddeef osoo hin taane isheen ikkoo hiriyaa Roozaati hin danda'amu warri koomentii akkasii barreessitan dhugaa rabbiitti immoo dogoggortanii jirtan dogoggora guddaa dogoggortanii jirtan osoo waliin nyaatanii waliin dhuganii garuullee rakkoon qabu dhugaa rabbii rakkoon qabu garuu xiqquma Roozaan mufatti yoo ta'e malee rakkoon qabu dhugaa rabbii Roozaan diddeetti waan ta'eef osoo fuudhellee rakkoo qabaateef osoo hin taane Roozaa waliin wal abuu ta'u garuu Roozaa waliin wal abuu jechuudha mucayyoo tokko jira maal isinitti fakkaate dhugaa rabbii mucayyoo tokkotu jira hiriyaa akka ajaa'ibaa wal jaalatan mucittii sana afaan akka ajaa'ibaa dhugaa rabbii waliin akka nyaatanii waliin yeroo bokkaan robu feestaalii beektanii feestaalii hin beeknu je'aaga haannaa maa inni feestaaliin maa inni je'a feestaalii madaabaraa boqqolloo guloo yeroo keessaa mataatti uffatanii horii eegan kijibina kaleessuma biyya araba maa inni haannaan je'inaaga feestaalii beektanii ka yeroo bokkaan robu nutti ufu bokkaan isa walfaa jala teenyee mataarra buufachaa turre dhugaa rabbii yeroo bokkaan robu ijoollee waliin na isa faa waliin wanti uffatanii guddatan uffannaan isaanii tokko haga kutaa 12 baratanii digirii baratanii fixanitti dhugaa rabbii waa'ee isin Saidooni ishee kana haafu jettanii isinii kaasee inna ijoolleen kun guddattee isheen tokko hojjettuu taate isheen tokko immoo qacaratee hojii abdee biyya arabaa kana uftee waggaa 12 hojjetattee galtee hojjettuu sana caalaatti mana Finfinnee keessatti ijaarte akka ajaa'ibaatiitti teesse inna isheen hojjettuun sun immoo heerumteetti walii galle heerumteetti hariiroon isaanii garuu isheen sun biyya arabaa jirti isheen sun Itoophiyaa jirti jedhanii addan cinne dhugaa rabbii isinitti hima kun ijoollee naannoo kiyyaati ijoollee ani waliin guddadhe dhugaa rabbii inna hariiroon isaatu addaan hin citiin waggaa amma kanaa ta'anii isheen hiriyaa isheen hojjettuun suni damoosni ishee saganatti biti isheen sun garuu suuqii guddaa godhattee bareedinaan illee ishee sana caalti abbaan manaa ishee hojjettuu sana aqee hiriyaa ishee sanatti galee ishuma fuudhe ishee sana dhiise walii galee osuma manuma takka waluma deemanii nyaatanii otoo mariyyummaa isaaniitti fufaa jiranii abbaa manaa hiriyaa ishee irraa fudhattee amma waliin magaalaa Finfinnee keessa jiraachaa jirti dhugaa rabbii ijoolleen na beektan hin beektu mucayyoo sanallee beektu warri na beektu hundi keessa teessanii viidiyoo gaggeeffattu hundi keessa warra na beeku okattanii koomentiin barreessitu malee hin barreessitan malee leesh koomentiin barreessitan warri na beektan warri viidiyoo gaggeeffatan tokko beekaa nama biyya na hordoftan dhugaa rabbii innaa inna ijoolleen baay'ee mucittii isaa inni beeku jechuudha warra na beekaa mucittii isaa inni beeku seenaa isheellee inni beeku dhugaa dubbachuufi akkasitti waa'ee hiriyyummaa ishee qilee naaseentu jettee abbaa manaa ishee irraa fudhattee amma kunoo waliin jiraachaa jirti jechuudha kanaafuu Roozaanii Sa'aadaama waliin wal abuu ta'a malee Saidoo yoo fuudhe rakkoo tokko qabaateef miti dhugaa dubbachuuf garuu gaaffii kiyya ka dura isin gaaffee naa deebisaa ka takkaa ishee sana ulfaa takkaa immoo ishee kana ulfaa ka Saidooti inni kun ka Saidooti rakkoon maalii waanuma wal jaalataniif jaarsa waliin akkas waliin jedhamoo ammoo anamatti gaaffii ta'emoo akkamii mee kana naa deebisaa dhugaa rabbii sirriitti naa deebisaa yoo isinii galee nama ta'e naa deebisaa indee maal isheen tokko irri biraan hin jiru yoo isheen tokko yoo ulfafte ka Saidooti isheen tokko ka Saidooti maaloodha dhugaa rabbii walitti buusuu isinitti guyyaa takka wal facaffacuun keessa waan man oollama Roozaa fi Sa'aadaan jaalallee tokko jaalatu taanaan dhugaa rabbii guyyaa takka hiriyyummaan keessa illee adda cita walillee galaafattani maaliif waan feete waliilaachuu dandeessa garuu jaarsa waliilaattu sobaa kun jaarsa irratti wal ajjeeftan of eeggadha.